Yeroo ani isa gaafadhu hin arrabsinillee, waan takka ittiin dubbatini dhageeffadhu. Kanuma si hima. Laa Abdi, an kana hin hayyamu, garuutu an kana sirraa illee hin fudhadhu. Laa taa'iree, amma sin gaafachuu jira, gaaffiidhaan akka gaaffiiti. Akka nan gaafatiniiti. Yoo ni feeti kanii fi isaa si yaamtu ta'e, kalaasan nin deematiyya. Laa taa'iiti. Laa kalaas. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattotaa fi kabajamtoota keenya, nagaa fayyaa qabdanii jirtan isinin jecha. Nagaa fayyaan qabaa, nagaa fayyaa qabaannaan hin dhufee isin yaasuu jira. Maal qabattee dhuftee warreen jettanii, ijoolleeleen na bira hin jirtu. Maaliif wajji taphachuu jirra, wajji bu'aa jirra? Maaliif jennaan, ana achitti ni beeytanii, dhalaan na bira hin jirtu. Hattaa dhalaa dhiisi, Oromoon wallaa kiyyatti hin argamtu. Bogumaan ichi keessa dhufee hin jechuu jira. Maaliif, waa hedduun irraanfadhe, wallahi waa hedduun irraanfadhe. Maaliif, gisee kophaa mana kee teessee waa yaaddu, waa hedduu yaaddu. Kophaa gisee mana teessu ammoo, gisee dhalaa wajjin jirtu, bobbohaartee, haasoyitee, taphattee, kofaltee, bas waa hedduu akhbaara gisee walii gad naqatta, waa hedduu takka irraanfatta. Bakka dhalaan jirtutti waa hedduu wajji haasoyitanii, wajji taphattanii, wajji kofaltanii, waa hedduu dhagaa. Maal jeetin isin hima, bakka dhalaan heddummaatti duraanuu raafuun hin bilchaattu jaanii maqmaaqsaafaan Harargeeti. Warreen hin galiniif isiniif galaa, Harargee gaafadhaan isinin jaa. Saniifuu daawwattotaa fi kabajamtoota keenya, ara maal haasoo dhuftee, maal qabattee dhuftee warreen jettanii, wanti inni nanaasuu dhufe, wanti inni qabadhee dhufe waa'ee takka takka irraayi. Garuutu Abdiilleen hin jiru, tokko hin jiru na bira. Osuma ijoollee hojjeteenyee taphannee kofallee haasoo jiruuti. Wanta na maaliifin yaani daawwattoota hin ibsinee jee dhufe. Maali wanti inni isin ibsuu deemu? Ammaan tana yaani Abdii akkuma dheengitti dhageessanitti walii dawwalanii wal mari'atanii turanii. Ammoo reefuun tana ganamaan tana osumaan an bira taa'u jiruuti bilbilee fi yaani Abdii isaa walii bilbilanii, an nama bilbileef illee hin beeku, ittumaan ol seene. Garuutu akkasitti isaanii wajji haasoo jiruun dhagee, akka waan inni as dhufu deemuutiin isaa. An garuutu yoo inni as dhufu taate, bas yaani naaf isa jidduu dhumatti hin jeen. Abdiilleen akkuma dhageetti naaf isa jidduu dhumatti, waan ganaa jidduu haasoyitee naaf isa waliin nu fayyiftuu miti hin jeeni. Garuutu wallaahi kabaja Abdiiti malee, antiyyaa maaliif social media kanarratti ol baheetis haasa'ee waa'ee keenya kana ol baasee dubbachuunis waan wallaahi naa taateeti miti. Ani mataa kiyyaaf hin jaalanne. Maaliif, Abdiinis maqaan naa bu'aa jeetiin waan kana dirqamaa haasa'uun dirqamaa, innilleen akka dhufee arkuu jee, sababa telefoonni isaa cufaa ta'etti Abdiin yaanii ol ba'ee haasa'e. Saniifuu daawwattotaa fi kabajamtoota keenya, nammoo hundinuu jechuu dhufe. Saniifuu daawwattotaa fi kabajamtoota keenya, maaliif jennaan, Abdiin isa maanta na waluma lollee basiixaa tana waluma lollee jechuu kan beektan, namni kamii wal lolaa maali jettanii, wal lollee qofa dhagee malee, mush yaanii iccitii naaf isa jidduu jirtuu fi maayirra wal loltanii fi xaana kana yaanii innillee na gaafate, anillee himeefiitii miti, anillee himuufii hin barbaanne. Maaliif jennaan, iccitii san haqa jaarsaa jaartii rabbi beeka jaan. Garuutu iccitii san anaa beeka, anaa fi isa bichaa beeka malee, mush ollaan kiyya kasilaa walitti dhiyaannuu hin beeku. Maaliif, akka namni illee hin beekullee hin barbaanne. Waan inni na godhee fi waan hedduu hojii dabarsines naaf beeka malee, inni illee hin beeku. Saniif warraan tanaa ilmoon garaa qaba jee. Maaliif jennaan, nama tokko kasirra horsu jiru cal jettee jala hin teessu. Ilmoo miti, waan fedhe garaa qabaadhu, maaliif cal jee jala hin taa'u? Anis ilmoo garaa qabaadhees, ilmoo san rabbii uume, akkuma uume rabbiin addana baasee guddisa jeetii yaada. Sanummaa yaani hundi rabbi harkaa rabbiin sabsadhaa jee malee, ilmi namaalleen si bira jiraateellee waan si godhu hin qabu. Garuutu Abdiilleen akkam jee, waqtii jaarsi kee si bira jiru jirta, waqtii maarreen kee si bira jiru jirta jee. Garuutu an ilmi namaa na bira jiraateefis waan naa godhu hin qabu jeetii yaada. Maaliif jennaan, hunda rabbii deemaa, rabbiin sabsadhaa jeetuma nuti sababsannee deddeemu jirra malee, mush waan nuti dandeettii teenyaan godhu jirru nutti hin fakkaatina. Sababsannee deemu jirra, garuutu ka olii gannu oofu rabbi. Wallahi daawwattotaa fi kabajamtoota keenya, saniifu ammaan tanaa antiyyaa wanti inni dubbachuu dhufe, maaliif laalaan nagaraa jira, laalaan nagaraa jira. Arraan tana Abdii walittiin isin fayyise je'ee, yoo yaani isaa si yaamee waan biraa jee, maaliif Abdii hedduu takkaan kabaju jira wallaahi. Maaliif viidiyoo tanallee ol baatee hin haasa'inillee bas numaan jeeni, anillee maqaan naa boojjeetini innillee ol ba'ee haasa'e. Saniifuu daawwattoota kabajamtoota kiyya, nara laalinaadha. Wallahi hedduu takka hafuurri kukkutamu jiran beektan, eegaan gara goradheerra dila saasoo hin danda'u, hafuurri kukkutama. Saniifuu daawwattootaa fi kabajamtoota kiyyaa, anammaan tana yaani yoo abdiin ka isaa wal mari'atanii jiran, garuutu wal mari'atanii jiranii akka waan inni dhufa jeeniitiin isaa kootu jaanii akka walii galaniitiin isaa, garuutu waan hin beeku. An dhageetiin jira, garuutu yoo abdiin ammoo ka asii yaamu taate, isaa asii yaamee walitti isin fayyisa maarre waan isin jidduu jirruun bara jee kaayanii akkas jojjoo taate, dhugaa daawwattootaa fi kabajamtoota keenya, abdii hedduu illee kabajaa, garuutu abdiin maanta asitti as yaameetiin akkamiin jedhanii innilleen ammaan tana yaanii mana kana hin jiru, mana kophaa jira, walirraa fagoodha. Wallaahi akka isin hin jirtu walirraa fagoodha, manni nallee hin dhaguu. Isaas yaamee akkamiin jedhanii abdii ayyoonni fi isaa as yaamtee maaliif laalaa nagaraa jirtu naaf beeka malee ati beekuu hin dandeessu, ilmoo rabbi addana baasa jeenitiin abdiidha yaanii isaan mari'adha. Maal naan jaagaa inninis, garuutu waan abdii hedduu takkaan kabaju jira. Akkasuma ta'e daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya, yoo inni kaasii yaamee garuutu walittiin isin fayyisaa maal maal joo taate, garuutu wallaalaa nagaraa jirtu naaf beeka gaa'ee abdiifillee hin eeyyamu, garuutu isaas yaameetiin yoonii fi yaanii ka isa birattillee kaa yaanii inni booda na yaamee kaa maalii jee waan biraa hin yaadne, amma asitti as yaamee isa gaafadhee isa mari'achisaan isin jaa. Daawwattootaa fi kabajamtoota kiyyaa, isinillee natti hin aarinaa, natti illee hin mufatinaa isinin jaa. Haqa jaarsaa jaartii rabbii beekaa, waan takka osoo adda hin baafanne maaliif namni wal fuudhuun duraan jirti, wal fuune adda bu'uun duraan jirti yaani. Daawwattootaa fi kabajamtoota kiyyaa, isin osoo hin shaakaltanii waan jiin agaruutu haqa jaarsaa jaartii rabbii beekaa, ilmi namaa tokko beekuu hin danda'u. Wallaahi maaliif an ammaan tana waa inni na godhe naaf beeka malee, maaliif namni biraa quba qabaatee bara baluu fi baluu wal lolanii sana osoo hin taane, anaa fi isa bichaa beeku waan nu jidduu jira. Ilmi namaa beekuu hin danda'u. Anillee hin beeksisuu illee hin barbaanne ilma namaa san. Maaliif wanta waa hedduu nyaatan malee waa hedduu naasawanii waan takka takka of keessa qabatteetuma ifumaa teessaa. Takkasiitii ammaan tana abdii as yaameetiin mari'achiisaa waa inni naan jiru malaallaan isin jaa, daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya. Saniifuu daawwattootaa fi kabajamtoota keenya, kun akkuma isin jetti abdii yaameetiin jira. Abdii, dhifa maqaa kaameraa na dura keessee maal na gaafachuu deemta hin jeeni, kaameraaleen si dura jira akkuma agartu. Salaamtaa jiime. Salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota keenya hundi keessanuu, bakka naganuu jiraattan, fayyaa qabdanii, jiruuf jireenya keessan haalli qilleensa maal fakkaataa isiniin jenna. Maalire? Wanti inni si gaafachuu deemu yaani akkas ati bultumitti dawwaltee yaani siif bultu wal mari'attanillee dhageetiin jira. Garuutu maaliif asii yaamteen si gaafachuu barbaade? Wanni asii waamee fi akkuma beekamu yaani wal dhabdeema keessanii fi asillee wanni si fide wal dhabdeema isaa jaarsa kan keetii wal lolteen malee waan biraatiif miti, kaatillee as mana kana dhuftee as ciisaa jirtu jechaadha. Kanaafi yaani wal dhabdeema keessan kana laalee yookaan isaanillee telefoonaan waliin haasa'uu irra qaamaan isallee mana kana fidee si bira kaayee si fuuldura kaayee. Si himeetiin jiraar. Badala mana kana yaamtee isaa haasoysiftu, maaliif dubbii meeqaan laaqama as keessatti, isallee as fiduurra anallee asitti gayyaamurra deemteetuma bakka biraatti isaa wal mari'attee silaa isa hojii haasoyitee natti tolaa. Dheengaddallee siin jeetan arrallee miti. Maaliif jennaan waa'ee keenyaa wanti ati haareen nu jidduu haasoytu hin jirtu jeellee si himeetiin jira. Ati ammaan tana maaliif asii yaamtee na dhibee? Maaliif jennaan bakka biraatti haasoyte ani haasoo waa'ee isaa wajji haasa'uu feetu yaamteetuma isa gaafachuudhaan siin jee, garuutu maaliif asii yaamteen si gaafachuu barbaade. Amma kaameraallee wanti si dura kaa'eef natti illee mufatini, kaameraa na dura keessee maali maal na gaafattaa hin jiini. Maaliif jennaan tu waan duraan ati yaani waan hedduu social media irratti ol hin baafnu siin jee, atilleen yaani nama mufatanii boodeettee ol baaftee, yaani duraan ol baate jechuuf siin jaa. Maali seeta? Amma yoo dhugaadha, amma wanni ati jette jechaadha. Yoo achitti illee telefoonaan illee waan haasayeera. Inni illee waan na himu himee jira. Yoo amma achi dhaqetti illee dhaqee bakka inni jiru sanitti illee rakkoo teessan tana dubbadde, inni kun na kijibuu danda'a jechaadha. Waan na amansiisuu danda'a naa kana. An badiin qabu, isitu badii qaba jedhee akka an sitti mufadhu na godhuu iyyuu danda'a jechaadha. Na amansiisuu danda'a. Yoo ammoo bakka ati jirtutti atas teettee inillee as taa'ee mee badiin isii maali jedhee isa gaafadhee. Na dhageeffadhu kaa, badiin isii maali jedhee isa gaafadhee, inni akka ati dhageettu himee, sillee hoo badiin isaa maali jedhee si gaafadhee, kana kana jettee akka inni dhaga'utti na himtee, yoo san jidduu tana keessa dhugaan eessatti akka dabdee jirtu beeka jechaadha. Siimeetiin jiraan tana. Yoo inni maanta kana mana kana dhufu taate, ati maanta isa na bira fiddeetiin ana achi gayyaamtee yaani waan gaafachuu deemtaa akka yaada keetiitti. Ee, dhugaa. La. Tu waan fakkaataate miti, abdii keenya, dhiifama. Natti illee hin aarini, garuu wanti yaa. Amma hadha dhufuuf deema bar walii dhageetteerta tu eega bilbilee fi koottuu jedheeni tolee ni dhufaa naan jedhe bar. An toleen innillee rakkinni nu jidduu jiru na gaafadhu jennaan an yaani isii biran malee sin gaafadhu jedheen. Maaliifi waan kana dhugaaf saba kana waan adda haa baastu barbaadee jecha. Kan inni dhugaa dubbatu akkasii kan jecha. La, nuti waan ati maanta nu jidduu fiddii haasoitu mitiin sin jennaaf isa jittu bas, yaani waan inni na godhe naaf beekan malee ati illee beekuu hin dandeessu, Abdii, waluma mufannee dhageesse malee. Kanuma amma kanumaayyuu sin jidduu furuudhaaf miriyaan kan. Abdii keenya galata. Amma dhageeffadhu ka amma ijoo yookaan nama biraatti tokko si gorsee akkana si godhaa jira. Waan naan jettu kana egaa kaameraa fuuldura keettee hordoftoonni illee nu ilaalanii ati itti yaadi. Yoo inni dhufee yaani nan saalfachiisin, koottuu waan sin jedhe walittuu hin araaramin ati. Dhageeffadhu ka koottuu waan sin jedhe koottuu taa'itii yeroo ani isa gaafadhu hin arrabsinillee waan takka ittiin dubbatini dhageeffadhu. Kanuma si hima. La, Abdi, an kana hin hayyamu, garuutu an kana sirraa illee hin fudhadhu. La, taa'iree amma sin gaafachuu jira, gaaffiidhaan akka gaaffiiti. Waan takka nan gaafatiniiti. La, maal? Amma nama yoo si wajjin waan biraa haasa'e dubbii dheeressaa jiran. Kanaafuu hin ta'u. Kalaas Abdi, yoo ati isa dhaabbatu amma sin gaafachuu jira armaa fiitti. Yoo ni feeti kaniif isaa si yaamtu ta'e kalaas anni hin deematiyya. La, taa'iiti. La, kalaas. La, ana amma Abdiin bultumiin si waamaa irratti hin deemin. Taa'i yoo sii ta'e na kootu, yoo siin taane gadi hin bahin, taa'e mana kan kee. Dhumate dubbii. Gadi natti hin aartu gaa yoo nan si jalaa dideessa. La, itti yaada, haga ati itti yaada kanuma siin jedha. Ammaan itti yaada ol deebiree amma kalaas sin gaafadhaan. La, lakkana. Akkuma dhageessanitti daawwattotaa fi kabajamtoota keenya, kunoo Abdiin aaree jira. Maal hin godhuu danda'a yoo fi yaani waan hin godhuu danda'u hin qabu, maaliif waan naaf isa jidduu jiru waan beekuu hin dandeenyeef, inninis anis waan naaf inni fuula dura teenyee wal haasa'uu hin dandeenyeef, waan yaani isa dura taa'ee haasa'uu hin feeneef. Saniifuu daawwattoota kabajamtoota kiyya, waan hin godhuu hin qabu, maaliif yaani gizee taates hoggummaa inni kuteen Abdiin maaliif ganamaa galgalallee yaani na gaafachuu jira, na qorachuu jira, waa hedduu nyaatan malee waa hedduun haasawanii isattillee himuu hin feene waan kana. Mee ati intala dhalaa takka ta'eeti ta obboleettii tiyya tana ilaalaa jirtu, ta koomantii waa hedduu barreessuu jirtu, akka yaada keetii yaadiiti maal yaadda seeta? Nama tokko, dhiira takka osoo ati sii garaa qabu har'aan tana sii yoo ni fi dhala san irra duutellee hin beektu, maaliif amma harka rabbii jirta. Du'aa fi dhalaa fi guyyaa heerumtuu fi guyyaa dhalattu bicha wanti addunyaa tanarraati qabdu, maaliif jennaan gizeenii fi immaa namni osoo ati garaa qabduu deemee dhalaa biraa sirra barbaade, maaliif jennaan biyya tee keessa hin jirtu, haadha abbaa kee bira hin jirtu, deemtee haadha abbaa kee bira dhayite hudduu muka fi kaayetteen silaa amma biyya tee jiraatte, maaliif jennaan waan biyya tee hin jirreef, waan as keessa haaliin kiyya hin jirreef, rabbii kiyyatti ol hirkadhee rabbii kiyyaa wajjin rabbiin kiyyallee nagaan adda na baasa jeenii yaada. Garuutu du'aa naa godhaadha, du'aa teessanii na cinaa dhaabbadhaan isinin jaa, daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya. Maaliif wallahi waan hin godhuu danda'u hin qabu, Abdiinillee yaani ammaan tana yoo inni kootu naan jee nattillee mufatinaa isinilleeni, an garuu itti hin dhaqu. Abdiillee gisuma inni kutee yoo taates yaani araarsa malee waa hedduu gaafadhee itti himee araarsa malee garuutu ittillee hin dhaqu isinin jaa, daawwattootaa fi kabajamtoota keenya, maaliif naaf beeka malee Abdiillee beekuu hin danda'u. Walittiin isin araarsaa gubbarraa tana harka malee namuutu. Maaliif waan anis amma garaa qabuuf waan inni na godhee fi tana hunda gisee walin yaade waa hedduu takka na aarsitii, hedduu takka na gaddisiiftilleedha. Saniifuu daawwattoota kabajamtoota kiyya, haasawallee isin dheeresseetiin jira. Maaliif akka nu dheerattellee hin jiinaadha. Saniifuu waan hanga sagantaa kiyyaa na faana turtaniif galatoomaadhaan isin jaa, Abdiillee niin araarsaa gizeen nu kutallee taatu. Saniifuu daawwattoota fi kabajamtoota kiyya, waan hanga sagantaa kiyyaa na faana turtaniif galatoomaadha. Garuu warreen koomantii yaani duba barreessuu jirtan waan takka adda baafadhaa malee akkanumatti yaani jarjartanii waa hedduun haasa'inaadhaan isinin jaa. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu, nageettiin isinin jaa.